Achama hordata ko bagana ge hangare YouTube channel ki yaruf tanjacha akuman amadura wada isini kelen akata kharas ritem paybali biyete nyaxe se debalate akasmas biyota an support county roham biyota paybali gedin difam gejati akamiti akade barsan mala gababa dan khanin isin garsi sudada ta video kana hangadu ma da wachun nojituru hindagadina garu sanatura wanti sin da munamuni tokto ko khara fekiten paybali banatani Malaki heddu akadaban niergine chuda and then kara feki te imbana denture garu akamale malakas babe limit nagani turani malakana garu Ethiopia de balate biyuta dada kasati akanu fayaduf iti singame arkera video kana stepi wain and sinigarsi su hundeta wachun nojituru hundagatina aso bolota fenye hine galle warren hare tatan chana kaya subscribe godun akasmas iddo ben notification banu dam mati chana kana towe hundagatina bitch I wanna party like Chris Farley Hai, hordoto ko baganagyan debitan jecha jalqaba api paybali khanya biten yaxe tiyar ko chuwan debatu fakenya fami pilo store ke setti yoro barbanu gonku ma hinar kanu paybali yenni yoro chuno namonni hedun kha feki khana debar patani ngechu ngaru aske sawan hinjirre malan amma singer sisu khanan api paybali ni debar patan jechuda Pilotskete kanya kesa wan hinjref gara Chrome kanya api Chrome kanya senudan wanto tanam mai sini agar sana go tu juda ayo yero senu iddo search tu kanati PayPal APK Play Store ya neighbor resina yo kala tu man khara Play Store sen te gonku ma hinar katan ta yo juda anaf PayPal isa sirri te arka juda iddo Chrome senne PayPal yenne baresina sana bodo khono urji shan gutusa jal ko maratti arkane tuda khan amma gartan kane tuda eddo khana to quran kallati man khara play store nugesa hala khanan kallati original esa dabar fatan ni isni ja fakenya an dabar fadde tinjira open godun senna erga pi dabar fanne me akata create itigonu step 1 dadan isin agar sisa step 1 kada gudu da wachun na wajitura bitch I wanna party like Chris Farley Hai, hordoto ko amma kallatuman gara akata create itigonu ilalla create ko dufa model qaba api turbo vitinne hani na mai singer si jona kallatuman tuitani sentwe tuda yo fan play so ke tani rkatu turbo vpn ilat kana inde berfatu sana bota iddo tab connect ye chofana tuqash chuqas udan aga connectu nu to gona eyen an connecti goda dera kono akuma garta yitan kana sana bota iddo chrome api khani chrome sene tuda api chrome erga seme boda haluma gartan kanan amma kata itti uman argu famo iddo search eto natti play store paypal difama yes yen paypal.com yenne barresine chuda yero paypal.com yennu kuno iddo jalqaba create paypal account o khan sign up free paypal khan jo khan arkanna iddo khan chuk asudan wantoota armaan gadii nuuf fida kanneen keessaa habba lamaatu jira bizinasii fi personal jechuudha yeroo hunda seen app personal account dha jechuudha kanaafu personal account erga xuunee booda haala armaan gadiitiin lakkoofsa keenya nu gaafataa jechuudha namoonni hedduun lakkoofsa biyya alaa fayyadamaa anammoo kallattumaan kataa Itoophiyaa itti fayyadaman isin agarsiisa keessaawu namoonni kompiitara qabdanis itti fayyadamuu ni dandeessu yookaan VPN fayyadamtan jechuudha khanaf amma Ethiopia lakkoofsa Ethiopia bicha fayyadame akkamitti akkam banu isin ilaala yookaan ammoo not available in your country sin jaa yeroo appii guddaa kanaan seentu jechuudha khanaaf amma kallattumaan VPN fayyadamuun baay'ee gaariidha haala kanaan amma isin agarsiisa lakkoofsa kiyya itti galchuudhaan iddoo neekisti jechuu kana nin cuqaasa jechuudha egaan lakkoofsa kiyya haala kanaan itti galchee amma confirm jechuuf ammoo meseejii nagaafate jechuu sms kallattiin akkanaa dhufu ni eeggadha jechuudha eeyyen akkuma agartan kunoo paypal kiyya gubbaatti 022
sagal lama takka nadufe hala kanaan ittiin yeroon guutu hunu hala kanaan nag ijra amma steppi wan armangadi sirritti akka hordoftan isin ilaala amma hala kanaan imeeli qiyya kanin itti guutu fadu ittiin guuta dhiifamaa sitti isin dhoqeessuudhaaf paaswordiis ittiin galchu jira wan ta'eef maqaan ammoo laastineem Murad Abdurahmaanii fi kasi paaswordii isin gaafata steppi wan armangadi verifayt of sirritti akkana ilaaltan erga hala kanaan nu fide adreesiidha Itoophiyaa eega keessatti adres laayinii akkamitti arganna ifiifuu automaatikaalii siif de'eeyoo 511 yeroo gootu Addis Ababaa sirreetti kunu haala kanaan kallattumaan siifida idduma kanarratti wixxeechuu osootii barreessuuf hin qabne sana booda ifiifuu automaatikaalii sii guuta jechuudha yeroo naannoo Addis Ababaa yookaan Finfinnee jiraatte ammoo haala kanaan 3200 isiniin godha achi booda date of birth jechuun guyyaa dhalootaa itti galchitu bara dhalootaatii fi baatii dhaloota keetii itti galchitu kana ammoo rakkoon qabu tokko qabattee nama itti galchita jechuudha sana booda right gootee iddoo confirmeetuun iddoo agri create account jechuun kana inni cuqaafnaa jechuudha haala kanaan fuufduu danda'a amma kallattumaan gara geeti istaartii kan jiru ni cuqaasa haala kanaan biyya teenya keessatti banachuu ni dandeenya jalatamtoota koo geeti istaartii iddoon kana yoon tuquu liinkii kiyya kan viizaa naaf fidaa jechuudha eeyyiin haala kanaan banadheeraa jechuudha viizaa namoonni tokko tokko viizaan akkamii jee kun haala kanaan viizaa baankii keenyaa kan ni agartan Itoophiyaan Commercial Baankii fi Awaash Baankiis ni argattu haala kanaan kallattiidhaan verified account kudhuudhaaf ammoo liinkii keessan itti galchitu haala kanaan banattu jaalatamtoota koo akka irraa gammaddan abdiin qabaa viidiyoon kun yoosan tiran ilaaltu kun akkasumas namoota biraatiif sheer godhuu hin dagatinaadha viidiyoo kana waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa nagayaan turaa